Dafii adda dafii dhaqqabi jeen. Duuba gaa warra jaartii namaa janajjanu'oo hadiisa ajaa'ibaa siima. Ragaan guddaan gartee tahriimul ishq, jaalala kijibaa ta haraam, ta daangaa tarkaanfatte, jaalala badduu. Maali aadiidhaa mija jaartii namaa janajjanee gizee jaartiin inni muciyyoon inni janajjane san ta inni dubbisu gartee jaarsaan na hiiki jettuun isaa goosisee beeka. Ayyoo an silaa jaarsi kee si hiike, wallaahi silaa waan cufa gartee ajaa'iba gartee ajaa'iba si garsiisa silaa. An sin jaaladhaa, garuu jaarsa kee jala jirtaa, maal godhase yoo inni si hiike ani gartee waan ajaa'ibaa. Warri kanatti gartee marabaa mana duubaan kalluuna gartee gizee bishaanitti wanni maraba darbitee bar kalluuna gartee wanni maal jettaniin neetiidhaami dhaw godhee darbee bar kalluuna kana dhaw godhee keessaa baasa. Mana duubaan warra waan kana dalagu hedduu jira ba. Diigaloota. Yeah. Hedduudha jechuudha. Bara kana yeroo hedduu irraa dubbanne bara. Laal, viidiyoon haasawuutu san cufa fide beeki. Viidiyoon haasawuutu san cufa fide. San cufa fide. Gaddaafaa san cufa wanni fide sani jechuudha. Innahuu gartee iimaana hin qabnu. Imaanni keenya du'aadha, imaanni keenya zeeroodha. San gubbaan gizee gartee dubartii tana viidiyoon gartee dubbise, mee rifeensa firraa bani. Guyyaa duraa jechuudha. Guyyaa itti aanu oof akkasuma deemti jechuudha. Akkasuma deemti malee guyyaa duraatti miti, beekadhu. Idan duuba waan je'ee haraam jaartii namaa dubbisa. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi hadiisa sahihaa irratti, hadiisa riwaayaa Imaamu Ahmad. Abaa Hureeraan odeeyse radiyallahu anhu anna Rasuula sallam qaala, waan jee: laysa minnaa, laysa minnaa, nurraa miti, man khabbaba imra'atan ala zawjiha. Subhaanallah, dhaggeeffadhu hadiisa kana qajeelatti. Laysa minnaa, nurraa miti, man khabbaba imra'atan ala zawjiha, yani khabbaba, ma'anaa khabbaba jechuun bimaanaa afsada jechuun, namni jaartii namaa jaarsarratti balleeyse akka malee godhe. Ey yaa ikhwaani, inna al-ishqa lamin a'zami asbaabi takhbiib imra'ata alaa zawjiha. Ishq mana duubaan jaartii namaa ta'u odoo beekuu barsiin jaaladha itti haasawee maal je'ee oofiga maqaa adda addaatiin. Wajji haasawee, haasawni san haraaraatti ta'ee, sheeyxaaninis itti ida'amee isaa wajji haasoytu malee haraaraan qabee jechuudha. Haraaraa haasawaa, haraaraa viidiyoo, kalaas wal jaalatan akkanaa, ani sin jaaladha. Garuu gaa ati jaartii namaati, maal godhaan, silaa ijoollee si jaaladha. Silaa wanni cufti garte ani ready wanni cufatti. Si galee? Idan duuba kasaaraa nuti keessa jiru laal. Shirjee duuba gartee kara kanaan maal gootiree miciyyoon tun? Jaalala haraam seenee gurbaan. Fakam min imra'atin xaalabat bixalaaqi zawjiha iyyaha. Dubartii hangam takkaatu jaarsa gartee ka inni gartee biyyaa baasee Ameerikaa geesse, Kanaadaa geesse, Awurooppaa geesse, biyya Arabaa geesse, deebi'ee maal jaa gizee eerpoortii irratti ka biraa fudhatee kuta. Duraanuu gartee friendii qabdi. Yookaan dhuftee jaarsa gartee isii baase haalaa kana ala bahuudhaaf heerumti. Ka biyyaa immoo isaa hojii jiruu jaraachuuf heerumti. Waliin jiraatti friendii. Gizee kun dhufee ani ka risiita gartee isiin friendii isaatii ergitu ka risiita agarsiisee jira. 2020 2020 2020 risiita agarsiisee, kun akkana na goote, akkana na goote, akkana na goote, hedduu garaa si nyaata. Maayyii irratti gartee amantee jechuun ee kan hin jaaladhuun qaba, akkana sin jaaladhu, asuma dhufuu fi ani sin jaaladhu. Shuf. Dubartiin takka wayita heerumte yoo jalaa haftee yooti. Yukhabbib laaladhu isii haftuu isaan hafuu. Tanaaf man khabbaba alaynaa imra'atan yaani afsada alaynaa nurratti balleeyse imra'atan alaa zawjihaa jaartii jaarsa irratti namni garagalche akka malee godhe sababaa ta'ee bultiin tun sababaa isaatiin diigamte laal sababaa janajjanuutiin. Eesin jaaladha jetteeni kanaan na hiiki jettiin. Fakam min imra'atin xaalabat bixalaaqi zawjihaa iyyaha na hiikita jetteen hangan qabtu. Yooma ansaara laha ishqun jaalala haraam eegaltee isaa wajjin na hiikii na hiiki jetteen. Warubbamaa qatalat zawjaha ammaa jaarsa ajjeeftii ammaa siirii itti gootii isa kuchiiftee kana heerumuudhaaf. Ammaa isa dhamaaftee kunoo jaarsi gurbaan keessan akka tokko tattee jira siiriidhaan dhamaaftee kalaas. Kun dhamee jira kalaas faayidaan qabu yoo fete gartee maraatee jetti yoo fete siiriin dhamaaftee. Galee? Akkanaa jechuun. Haadaa wal ishqu. Ta nagaa, ta daangaa tarkaanfatte. Jaalala daangaa ta haraam, ta daangaa tarkaanfatte. Tanaaf hadiisa riwaaya Bukhaarii Muslim irratti akhiiran hadiisa ajaa'ibaa tokko gartee ka dubartii jaalala dubartiitiif jee dhiira biraa ajjeesu. Hadiisa ajaa'ibaa tokko si hima maayyii irratti jechuudha. Qissaa akka qissaati hadiisa immoo hadiisa riwaaya Xabraanii hadiisa sayyaati. Waa'ee jaalala kijibaa tana gartee dubbiin gartee hedduu khaxara ta'u. Hadiisa riwaaya Bukhaarii Muslim irratti Abi Sa'iid al-Khudriin radiyallahu anhu anna Rasuula sallam qaala waan je'e maa ra'aytu min naaqisaati aqli wa diinin. Dubartii aqliin si irru ta diini si irru adhaba lubbi rajulin laal qalbii gurbaa aqlii gurbaa si galee qalbii isaa kuchiiftu onnee isaa daaraa gootu onnee isaa boojitu qalbii isaa akka malee gootu naaqisaatu aqlin wadiinin diinsii kamiirru wayita idiin itti jiru salaattu adhaba lubbi lilubbi rajulin haadhimin min ihdaa kunna jeemi. فالنبي صلى الله عليه وسلم يخبر أن المرأة تفتن الصالحين dubartiin dhiira nagayaa saalihiin jechuun dhiira nagayaa ka ibaadaa godhu ka salaatu ka naamusa qabu ni fattanti ni mokkorti ee. فإذا اقترب الصالح من المرأة خشي عليه isarraa ni sodaatamaa jechuudha. Gurbaan nagayaa tokko miciyyoo takka wayita dhiyaate isarraa ni sodaatama gartee ni mokkoramaa isiidhaan. Fakkeeyfa bixxaalee yoo gurbaa badaa ta'e yoo beheessu si galee yabaasu anil mar'a gurbaan mujrimni dubartii gartee wakadhalika nisaa'u yaftatinna birrijaal dubartiilleen akkasuma dhiiraan mokkoramti. Dhiirti akkasuma dubartii mokkorti. Dubartiin dhiiraan ni mokkoramti ee fagoon deemin. Fahaadii imra'atul aziiz jaartiin mootichaa ta'ashiqu Yuusuf alayhi salaam wahiya imra'atu almalik jaartii mootichaati. Jaalala haraam gartee Yuusuf Nabiyullah Yuusuf yoo hojii oofuu feeti jalaa dide. Mokkoramtee jechuudha. إذن أخيرا ولهذا قال ابن القيم الجوزي وانجي العشق والهوى أصل كل بلية. العشق جاللتي قرتي دانقا تركان فتت حرام والهوى في إنا اللبو لما أصل كل بلية بلا أصلي بلا شفاتي. وقال أيضا مالجي العشق يجمع أنواع الظلم كله. Wanni zulmii ja'amaa cufti gartee jaalala haraam ta daangaa tarkaanfatte keessa seenti. Yajma'u shirka wal kufra wal sihra wal qatla wal zinaa wal kadhib. Laal. Jaalala haraam jettee jaarsa ajjeefti. Jaalala haraami jee jaartii ajjeesa. Yajma'u shirkaa shirkii keessa jira. Wal kufra kufrii keessa jira. Kafruufaan mala. Wal sihra siirii keessa jira. Wal qatla ajjeechaa keessa jira. Wal zinaa wal kadhib. Fakkeenya sii maalaala dhuka. Mimmaa yunaasibu dhikrahu hunaa asitti waan kanaa wajji walitti dhufu. وذكر بعض المؤرخين ورق تاريخا وريني دبتا أن عبد الرحمن بن ملجم، عبد الرحمن بن ملجم كخوارجة كعلي بن أبي طالب عراق أجيس. عبد الرحمن بن ملجم قاتل علي رضي الله عنه خطب امرأة فاشترطت عليه. مش تونس انتلت تونس أكمل بريدي عراق أكمل بريدي إسي ور خوارج الرأي إن اللين خوارج. عبد الرحمن بن ملجم intala takka jaalateeti fuudhuudhaaf gaafate. Isii gaafannaan yoo na fuudhuu feete jetteen, maarii sin gaafadhu, maariin tiyya Ali ibn Abi Xaalib ajjeesuudha jetteen radiyallahu anhu. Riwaayaan tun riwaayaa Xabraaniiti. Albaanii silsilaa sayyaa keessatti hadiisa 1088 irratti raqmii nambara jechuu achirratti sii fida silsilaa sayyaa yoo qabaatte. Waan jetteen ishtaratat alayhi ثلاثة شروط، شرطي سدي رقوت سدين سدين سنرا. من تلك الشروط أن يقتل عليا رضي الله عنه. علي يو أجيفته نيرمتا جتين نفوتا. فذهب وقتل عليا. علي بن أبي طالب ساسو في صلاته ونجو قا قولي أجيس سيفيدان. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم، إرقام ربي مالجي: أشقى الأولين عاقر الناقة. أشقى الأولين hongawaan warra duraarraa ka gaala gartee Nabiyullah Saalih ajjeese. Wa ashqal aakhariina irra hongawaa warra boodaa immoo alladhi yax'anuka yaa Aliyyi, kasi waraanuuf taa'u barjeen. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi himee jira. Aliyyiif himee eenyu akka isa gartee waraanee ajjeesu. Kasi ajjeesuu jeen. Ashqal aakhariin Abdurrahmaan ibn Muljim jechuudha. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Ammaar ibn Yaasir gaafa gartee Ammaar ibn Yaasir radiyallahu anhu, ala Yaasir fasbiru ala Yaasir ka jee, ayyoosaa Sumayyaa gartee awwalu shahiidee gartee jihaada irra duute dura maal jee? Gaafa gartee uummanni bulukeeta lama lamaan deema. Hin agarree baadiyyaa teenya gizee gartee biyyatti gizee masgiida ijaaran dhagaa gizee buusan, aboo namuu dhagaa tokko tokko ofirra kaayaati ol nagaa jaan masgiidaaf. Dura akkasi gaafa ijoollee kan dhagaa lama ofirra kaaya, kan tokko tokko ofirra kaaya. Ammaar ibn Yaasir bulukeeta abbaan lama ofirra kaaya. Rasuulli qabeeti, yaa Ammaar, maa uummanni tokko tokko ofirra kaayee deema, ati maaliif lamaan deemtannaan, yaa Rasuulallah, bar tokko keetii jeen, tokko bar keetii jeen. Akkasirraa dhadha'eeti, yaa Ammaar, wayhaka jeen, taqtuluka fi'atul baaqiya, fi'aa daangaa tarkaanfe takkaa si ajjeesaa jeen. Si galee? Eenyu? Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Aanan tokko dhufa, aanan san gizee dhuyde khalaas xiyyi dhufteetuma si gallakkifti, achi duuta. Ali ibn Abi Talib waan jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: wa ashqa al-akhariina alladhi yat'anuka yaa Ali, irra hongawaa warra boodaa kasi waraanu bar yaa Ali ibn Abi Talib jeen. أخرج الطبراني وصححه الألباني. إذن جاللتي قرتي خطر عظيم همتو كانت علي قرتي أجيسي عبد الرحمن بن ملجم أه؟ Tanaafuu abbaa jaartii namaa dhiisi, dubartiin ni jirti ta halaal barbaadii gartee kasi fuudhi. Tanaafuu if eeggannoo jabduu godhaa. Eeggadhaa warri mana duubaan viidiyoon gartee wal dubbistan ammallee eeggadhaa, barnoota furadhaa, qaraatii furadhaa. Si galee? Warra gartee akka malee ta'e irraa barnoota yoon fudhanne gaafni barnoota fudhatan hin jiru. Akkasii, baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Insha Allah hanga gizee biraa walitti deebinu. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.